Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Jirra jirtu qabajamtoota fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan yookiin kan ammoo laalaa jirtan YouTuber Yemanii hunda arranta nagaa mana kiyyatti YouTuber Yemanii hundinuu wal ga'ee jira. Sababni isaan itti wal ga'anis waan biraa osoo hin taane yookiin kan diraamaa fi koomeediilee garaagaraa dalaguudhaaf osoo hin taane arranta gadda artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa artistii Haacaaluu Hundeessaa du'e gadda isaanii ibsachuudhaaf asitti waliin qabamne akkasumatti gaabbaleen kiyya turtiin keessan nufaan haa ta'u hanga dhumaatti viidiyoo kana daawwadhaan isin jaa akkasumatti artistoota jajjaboo fi keessattuu warreen aartii Oromoo kana keessatti shoora guddaa taphatee as Amiin Waayyuu yookiin kaan ammoo Sooriin nu biratti argama akkasumatti Saffaa Muhammad Abdii akkasumatti ogeessi kaameeraa keenya yeroo takka waltajjii garaagaraa irratti kaameeraa biyya Yemen keessatti maruudhaan kan beekame innis Muhammad nu biratti argama akkasii gaabbaleen keenya waan daawwataniif galatoomaa isin jenna hanga mura keenyaatti nu faana turaan isin jaa yaada isaanii isaan hundinuu akkuma ibsatan meegaa artistii Haacaaluu Hundeessaa lubbuudhaan dhabnee jira lammadan deebi'u garuu uummanni Oromoodhaa yookiin kaan ammoo qeerroo fi qarreen Oromoodhaa maal godhuu qaban jennee irratti wal mareechuu qabna akkasumatti yaada nuti dhimma mataa keenya yookaan ammoo sammuu keenya keessaa burqisiisnee ibsachuu qabna gadda isin dhagahamee fi duraan dursee mee hayyeegaa shama ilmaan Oromoo addunyaarra jirtan hundinuu bakka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u arraan tana hedduu gadda guddaa keessa jirra ilmaan Oromoo akka sabaatti hedduu salphannee jirra gartee leenca keenya gootaa fi gartee qabsaa ilmaan Oromoo jeeyina abbaa seenaati dhabne arraan tana Haacaaluu Hundeessaa jechuun akka Oromoon guutuun gartee duutee takkatti mul'ata maaliif Haacaaluun ilmaan Oromootiif gartee abbaa seenaati gartee daawwitii ilmaan Oromooti jeetii yaada isa dhabuudhaan hedduu gadda guddaatti nadhagamee jira akkasuma yuutubaroonni Oromoo kan magaalaa Yemen San'aa keessatti argamu hundi carraa gartee bifuma gartee dandiyameen walitti dhufnee arraan tana yaada waan qabnu gaddarraa isiniif dabarsuuf bakka tanatti argamne kanaatee Haacaaluun gartee hedduu duutisaa nu gaddisiistullee ammoo du'a Haacaaluu daran ammaas deebiitii qabsaa'ota keenya hooggantoota gartee mootara qabsoo Oromoo hunda qabanii hidhuudhaan waan isaan itti jiran waan godhaa jiraniis hin beeknu gartee kanaatu hedduu akka gartee Oromootti akka sabaa gartee saba guddaa kana gartee salphisanii xiqqeessanii gartee saba guddaa kana waan xiqqaat akka deebisanii mul'isuudhaatu daran kun nama gaddisiisa haala yerootiin neetworkiin biyya keessaayis TV fi wanni hundi gartee TV'n gartee mootummaan irraa dhiichisu malee isaanummaan irraa mul'atan malee gartee silaa haqa ilmaan Oromoo kana dhugaa jirtu nu barsiisu cufanii jiranii waan qeeroon irra jirtu waan ilmaan Oromoo irra jiran quban qabnu maalitti akka jiran meeqaa dhumaa jira meeqaa madawaa jira rakkoo maal keessa jiranii quban qabnu gartee rakkoon dhufte tana gartee ciniinnannee injifannoodhaan gartee Haacaaluun du'e garuu ammoo Haacaaluu booda gartee du'a akkanaa tanaaf akka bootaan kennine ammaan jabaannee qabsaa'u akka qabnu jabaannee gartee mudhii hidhannee lafaa ho'uu qabna maaliif saba biraatis numa agarra biyyoota gartee biyya keessa jiru tana biyya teenya ta keessa dhalannee tanarraa baqannee biyya namaa keessa jirra haa ta'u warri biyya keessa jiru ammoo akka Oromootti akka sabaatti garuu sabaaf sablammoota 83tu biyya san keessa jira 83 takkaa'u sanii ol haa ta'u gartee goonni kanuma Oromooti hadu goonni saba biraa hadu hin jiru maaliif kun bichaan ta'e maaliif Oromoo qofa irratti xiyyeeffatame biraa maali duutii isaaniif maali nuti bichaadha haduutii barbaaddu maali Haacaaluu bichaa miti kana duraas gartee nama beekamaa Haacaaluudha nurraa fuudhan malee nama hedduu fixaa jiran biyya teenya keessatti rakkoon tun maaliif akkanatti ilmaan Oromoo irra deddeebitii gartee carraa waan namni hedduunis eegu jiru jecha isaaniifis waan hin dabarsu jecha rakkoo tana gartee akka sabaatti qabsooynee jabaannee furuu qabna rakkoo tana ilmaan Oromoo gartee carraa jirtanii wal hordofaa bakka jirtanii wal quba qabaadhaa gartee arraan tana yoo taatee yoo dadhabamte lafarraa haa dhumnu bikkuma takkatti dhumnee gartee sabni gartee biraa jiraachuu fedhu haa jiraatu garuu ammoo haala ammaan tana itti jirru waan keessatti suuta suutaan qabsaa'ota Oromoo jeeyinoota Oromoo
hunda guyya guyyaan takka takkaan nu jalaa fixaa jiraachuun faayidaa takka nu qabdu ija teenya gizee nu keessaa baasanii ija malee deemuun faayidaa maal nu qabdi dukkana keessa deemuun ija teenya odoo qabnuu gartee ammaan ija teenya san kabajnee waan isaan nu jaan irratti tarkaanfannee tarkaanfii isaan nu tarkaanfachiisan irratti deemnee ummata Oromoo saba Oromoo bal'aa kana kabajaa inni qabu gartee kabajaasaa ol kaasuudha xiqqaanneen deemnu kanaafuu odoo ija qabnu haa tattaafannu ilmaan Oromoo bikka jirtan hundatti wal quba qabaadhaa akka gartee addunyaatti namu hiriira waan adda addaa bahaa jira nutiis gartee carraa sanillee harkachuu baannu carraa hadeen deemeen akkana dhufnee gadda keenya ibsachaa jirra kanaafuu inshallah walitti dachaanaa mee hiriyoota kiyya yuutuubaroota Oromoo kan na wajjin jiranii gama isaaniitiin isin dabarsa. Galatooma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya hundi keessanuu bakka nagaan jiraattan isin jenna. Obboleessi kiyya Safwaan dubbii an dubbachuu barbaadu guutuu na jiraatu muree jira wanni an dubbadhu hin jiru. Garuu uummata Oromoo addunyaa irra jirtanii fi maatii warra caalaa fi akkasumas uummata Oromoo hundaa jajjabina hawaa Rabbi obsa isinii haa kennu jedha. Akkasumas uummanni Oromoo akkuma obboleessi kiyya dubbate bara baraan boo'icha guyyaa lama sadiin boo'anii achiin boodan callisan jechaadha. Itoophiyaan aadama dura baratte san qabattee deemaa jirti. Aadaa sanirraa hin dabne Oromoon ammoo akkuma durii sanit jira jechaadha. Itoophiyaan durallee ka as geetteen hayyoota Oromoo nyaachu ol liqimsuudhaan erga hayyoonni isaa mootiin kinniisaa keessa yoo hin jirre yoo kinniisaa guddaa keessaa mootii yoo fuudhan kinniimni sun guutuun olumaa gadi faca'ee dhudhumata jechaadha. Mootii keenya nu keessaa fuudhaat ittiin bulmaata mootummaa abbaa irree ittiin umrii isaa dheereffataa as ganii jiran jechaadha. Itoophiyaa mataa keenya gubbatti waan ijaaraniif uummata Oromoo kana arguun barbaadanii jechaadha. Anamma waan baay'eellee dubbachuu hin barbaadu qalbiin nu cabdee jirti onneen nu cabdee jirti ija keenya nu keessaa fuudhanii namni Hacaaluu ajjeese eenyuun dhiisu jechaadha. Namni Hacaaluu ajjeese bilisiginaa haa ta'u maalii haa ta'u of hin beenne malee nama tokkoon ganaa irra ga'uuf deemti nama Oromoo ta'u. Akkuma miidiyaan Habashootaa hedduu isaanii yoo ilaalaa jiraattan xiyyeeffannaan isaanii badummaan isaan kennan ilmaanuma Oromootiif. Haaluma dur itti aadama isaanii qabatanii itti fuufaa jiranii ajjeesaa jiranii kun garuu dhaabachuu qaba jechaadha. Uummanni Oromoo yoo nuun kun Itoophiyaa tanatti rakkoo taanee ba'aa taanee jiraan nurraa dhaaban irraa akka dhaabannu nu godhu bakka jidduu teennatti ilaalamuu qaba akka uummata Oromootiif. Jidduu teennaaf jidduu Itoophiyaa tana ilaalamuu qaba. Yoo jarri ba'aa nutti taatee jiraatte nurraa haa dhaabatanii. Yoo nu isaanii ba'aa taanee jiraan irraa dhaabanna akka isaan jiran galaana diimaa keessaallee yaanee jiraan biyya isaanii gadhiifnaaf ammaan booda Hacaaluu ajjeesanii nu Oromoo jennee afaan ol qabachuu hin dandeenyu dhugaa hoo isinitti himee jira. Hangara kiyyaan Hacaaluu ajjeesanii isaan biyya keenya irratti biyya keenya nurraa fudhataniiti Gondarraa dhufanii biyya keenya fudhatanii nu wajjin jaarsummaa ta'an biyya keenya akka itti nurraa bulchan. Isaan kunniin uummanni hunduu adda adda walii qaba malee uummanni Oromoo kolonii jala jira jechaadha. Biyyoonni addunyaa kolonii jala baateetti uummanni Oromoo kolonii jala jira. Yeroo lola Xaaliyaanii wajjin yeroo walloltu yeroo Baadummeef Shiraaroo uummanni Oromoo miiliyoonaan achi gabbayee dhumaa turan. Itoophiyaan biyya tiyyaa jedhee akkasii dhumaa turan. Nu Itoophiyaan biyya teenna jedhaa jirraa bira. Itoophiyaan garuu isin keennaa mitiin nuun jedhaa jiru. Nu maaliif biyya nuun barbaanne maa barbaanna? Yaa Oromoo. Hayyoonni Oromoo kanarratti hojjechuu qabdanii keeyyanni 39 hojiirra ooluu qaba. Yoo hojii irra isinillee oolchuu dhabaattan nu ilmaan keenya irra guddifannee waggaa 50 dhibballee haa taatu Itoophiyaa isin waggaa 150 ijaartan yeroo muraasa keessatti akka Oromoo durii sanitti isin garsiisuuf deemna jechaadha. Kanuma warra bilisiginnaatii fi akkasumas warra nafxanyootaatiif wanni handhaamuu barbaadu Oromoo ajjeesuu ittuma fuufa. Ajjeeftanii abbootiin teessanillee haawwotiin teessanillee nu ajjeesgeettanii maqaan Oromoo jedhu waggaa 150 hin banne nu balleessuu hin dandeettanii. Kanaaf garuu goota keenya nurraa fudhattanii jirtanii qalbii nu cabsitanii jirtanii gumaa Hacaaluu rabbi haa baasu.
kanumaa dubbii isin guddisuun barbaadu uummanni Oromoo hundi keessanuu jechaadha ijoolleen teenya kun akkanumatti haa galatoomanii akkasitti mana yaasinitti wal geennee gadda kan ibsataa jirra jechaadha yeroon koronaa waan ta'eef lee kireeffanneeti wal ga'uun hin danda'amu rakkinnaa fi hagana walii qabamne malee ijoolleen iddoo teennaa kana qofaa miti kana isiniin jenna galatoomaa uummata Oromoo hundaa jajjabinnaa. Mee Haji atoo carraan akin baay'ee galatoomaadha. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii. Har'a wanni asii wal geenneef jarrinuu xumuranii jiranii. Wanni asii wal geenneef gadda artistii keenya Haacaaluu Hundeessaa agarsiisu jechuudha. Haacaaluu Hundeessaa mush ni qofarraan dhufne jechuudha. Uummata Oromoo hundarraa bu'ee jechuudha. Garuu wanni inni du'eefis yookaan waa balleessee nama ajjeesee waan badaa dalagee osoo hin taane haqa saba Oromoo dhugaa waan dubbateef qofaadha kan ajjeese. Kanaaf baay'ee gaddi nutti dhagamee jira jechuudha. Gadda kana akkaan agarsiifanna. Saalaa yookaan hiriira ala keessa deemnee bahuuf ammoo biyyi keessa jirru kun baay'ee waan mijaa'aa waan hin taaneef akkanatti mana yaasin Oromoo dhufneeti iddoo takka wal geenneeti akkasitti daawwachuu jira jechuudha. Kanaafuu uummanni Oromoo addunyaa guutuu jirtanii fi maatii isaa hundaa fi nuufis walumaa galatti jajjabina hawwina jechuudha. Galatooma. Okay, galatoomatis mee galatooma. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Egaa guyyaa har'aa wanti dubbannullee hin jiru haa ta'uma jechaadha. Har'a Haacaaluu kadhamne beekaniiti wanti kana godhaniif maali diinni tuqeen nama laala jee inni duraa dubbate duraa lafa kaate dura waa hunda fixate lubbuun dhiiraa biliqii baatiillee dura himate agartanii Oromoo Haacaaluun weellisaa qofaan beekaadha hayyuun manguddoodha abbaa hiyyeessaati abbaa miskiina gargaaruuti Haacaaluun nama tokkoo miti har'a Haacaaluun hin duune kan duhe osoo jirru nu amma gabbaanee deemnee yoo an Oromoo jechuu qanyi guddaa nurratti agartanii baay'ee ulfaata ta'e ittuu dabalanii reeffi isaa kabajaa dhabee achitti dachii teenarratti abbaa itti dhabnee kabajaa itti dhabnee asii achi maaltu nuu jirame wanti nuu jiru maali waa takka wanti ergannu hin jiru Oromoo waa takka waa lama wanta dubbatu carraan nu qabnu lama qofa Jawaar fuudhanii Haacaaluun du'e achi booda qabsoo Oromoo namni geggeessu hin jirudha kaayoon isaanii saniimi ijjis baddu iddoon ijaa hin badduu jedha Oromoon taa takka isiniin jedhu takkaa dhumnee dhabamuu guutumatti lammata ofirraa kaasuu yoo deebinee mana deebine bakka jirrutti nuti silaa warri Yaman jiru akka jirru jirra sannu quba qabdanii waa jechuun dandeenyu ka diqqoo bal'inna qabdan biyya keessa ta'e warri biyya alaa galtanii manatti rafinaa tan isinii dhaamu ka biyya keessaa miti yaayyaa Bashiir har'a achi jiru sun achitti hafuun taa'u Oromoo wanni isinii dhaamu an tana qofa
waan jedhani Arsiin duraan yeroo Minilik loon oofatee achirraa gad deemu Awaash gubbaa muranii eegan. Muranii eeganiiti maal godhanii Amaara dhuftee yoo tana dhuftee jedhanii ila qabadha. Amaara dhuftee yoo tana dhufte namni loonsa oofu tokkoo isaa hin hafne. Oromoo yoo tana deebinee mana galle akka mammaaksa warra Arsiisan tokkoon keenya hafu akka hin ta'in bakka jirrutti ka biyya keessaa mi ka biyya alaa farda isaa san ka kunoo siidaa irraa amma haa caaluu sababatti ajjeesan san ittiin masakan akkasuma sakkinee deemuu teenya. Galtanii hin rafinaa tana isinii dhaama. Eegaa firoottaa fi ummata Oromoo hundaan Rabbi sabrii isinii haa kennu. Booysa qofa odoo hin taan garaa keenya hidhannee qabsoo itti fufuu qabna. Akka hayyoonni dur jedhan sani ka du'e booyuu ka du'e irraan tarkaanfattee diina ofirraa kuffisuun dirqama ta'a. Loommaa bademaa barbaadan jennaan ka jiruufi jedhan. Itti fufuu qabna. Rabbi isinaa sabbarsiisu. Imaana sabrii Rabbi nu haa kennu. Qabsoon teenya itti haa fufu. Injifannoon teenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan dhalatee fi waan argame kanallee Rabbi haqa haa baasu. Dhiiga ilma keenyallee Rabbi lafaan balleessini. Nullee hafeefi miti xiqqoo waan yaadnu waan yaada kiyyaa xiqqoo ibsachuu keenillee inni kun maali naftanyaan raftee nu bulaan jirti bakkuma jirtu hundatti. Rafanii nu bulaan jiranii kalees akka warra fiilmii yoo ilaaltanii lakkoofsa amantansanii lakkoofsa tokko namarra maqaa namarra barreessan lama sadii jedhanii barreessanii tokko mataadhaanii irraa baasanii san eeksii godhanii fixanii jiranii raayitii kennanii kaallee itti deebisanii akkasuma inni guraatiin kun karoora karoorfatanii har'aa miti kalees yeroo jara alarraa galchan Jawaariin fa'a waan karoorfatan. Abiyyiitu yeroo wayii akkuma aangoo qabateen warra barsiisota yookaan artistoota haa ta'u waa wayiitii walgahii taa'ee adeemsisaa jira. Diina kan kee kana sossobaa itti seenta malee aartee ittiin seentu mammaakee achirratti haadha wayii namichi bira ajjeese daa'ima biratti daa'ima isii haadha biratti ajjeesee jedha. Hidhanii jennaan dhattee hidhaa baaftee maaliif isa kana waa inni ajjeeseef san diina taatee gaafachuu osoo hin taane itti dhiyaattee maaliif akka inni ajjeese gaafachuufi. Isinii galee innillee qaalichi kun ummata Oromootiif dhaaban lafee ilmaan keenyaa warra duubatti Oromoo deebisuu barbaadutu araallee isa kana mucaa kanallee kichuu qarakuu ta'edha yeroo inni miidiyaa irra bahee haasa'u argaa jirtan hundumaa argaa jirtu. Haga Shimallis hin bahu haga kantiiba magaalaa sanii hin bahu namni hundi bahee haasa'aa jira. Kana jiran waa'ee kantiiba jara kanneen kaleessanii bahe qabsaa'ota uummanni kun yeroo kuni fiilima Oromoo irratti dalagaara. Fiilima har'aa miti uummanni kun yeroo kalee wayyaanee keessa jiru warra filamee lafa kaa'an haga lammaa fa'aan baatu. Maama lammaa fa'allee dura amantii dhabne amma abdii irraa kutataa deemaa. Yeroo isaan sobanii gooftaan keenya uummata keenya jedhaa asiin ammoo tokko jalaa mugoleedhaa achi baanii nu uummata keenyaaf dhaabannaa gooftaan keenya uummata keenyaa jedhaa uummata keenya waa dubbate mataadhaan. Ka isaan waliin yeroo isaa akkas jedhan harka dha'ee gammadee harka dha'e mataadhaan lafa buusan. Fakkeenya fudhadhaa mucattii deemaa ajjeesaa hospitaala keessa eenyu ajjeesa Hayimaanoot mucayyoo doktora taatee waa meeqa bare doktoreet meeqaa qabdu ta'arra silaa waa meeqa dalatu maa isiisanii hambifanne jarri tun nu aramanii hiddaan nu buqqisaa nama qaataa nu aramanii akkana dhiigammadaa hiyyoota keenya kun Taaddasaa Birruurraa kun arraa miti kaleessumarraa dhumatuu dinne malee Oromoon kun hidduma isaatiif baay'innu hidda isaatiif dhumachuu dinne malee jarri kun uma kaleessarraa nu ijaaramaniira. Abiyyi Ahmed kun jaran yeroo kaleessaa san ijaaramee tooftaa hunda baafatee tooftaa Oromoo kun yoo akkam godhan cabuu danda'a. Yoo akkam godhan Oromoo kana danquu danda'a. Yoo akkam godhan hayyuu tokko namichi kun kaayoo isaa bakkaan ga'u keessa hayyoota keenya alaa galchee
warra guyyaa san gammachuun harka dhaymuluu ummata sanii yoo soobeen nama tokko yoo tanan jiranii uummanni guyyaa san atu afoo baan akka ijoollee dubbataa turan sun yoo tan osoo lakkoo ne jira ammas irra deebee du'a hayyicha kennaa kanarratti du'a dargaggeessa kennaa kanarratti wannan jechuu barbaada asis nu waliin teettanii biyyas nu waliin teettanii warri bilisiginnaa nurra faarsaa bilisiginnaa nurra harka dhaatu kan baga gammadda itti nyaadhaa dhuga yoo nullee baasuu dadhabne rabbiin kun hin baasa rabbi dhiiga ilma keenyaa haa baasu yoo nullee baafachuu dadhabne rabbiin gatee nama hangatu rabbiin gatee nama hanganni sun dhiiga isaa haa baasu garuu wanni nu tokkoon jechuu barbaada hiriyoota keenyas taatanii askis mugees teettanii warri Oromoo mogolee hafuu mirga isaa yookaan immoo dandeettii isaa tokko namni tokko waa yaadaa miti kaayoo qaba kaayoo isaa kana duubatti deebisuu baseettanii abiyyi nurra faarsitan warra bilisiginnaa nurra faarsitan gammadaa itti nyaadhaa dhugaa nyaanni isin nyaattanii dhugdanillee dhiiga unadhaanii dhiiga mucaa gajiisitan sanii unadhaasanii jenna baa gammaddanii haftu akka gammaddanitti hafu guyyaa tokko bahuu isaa oolu naasuu irraa bakka mataan keenya waliin konfliktiin ta'uu irraa dubbimallee qajeelchinee haasa'uu dadhabne kanaafi isinillee jajjabina hawwina ilmaan Oromoo hundaaf jajjabina rabbi haa kennu nama isa caalu bakka rabbi haa buusu haa caaluun duraa beekatee jira akka duu beekatee jira dhaamatee jira waa hunda dhaamatee jira waan inni dhaamate san yoo jiraanne yoo nama taane bakkaan nama ga'u taane bakkaan ga'uudha yoo ammoo nama bakka saniin ga'uu dandeenye taate jiran Oromummaa mulqanne akka durii sanitti deebinee farda jedhamu san farda keenya kanurraa fudhatan san dhiifnee akka algaan jara baatanii deeman sani baannee deemu kanas dubbiin jiru kana ta'uuf akka kanan taaneef ammoo tokko taanee keessaa fi alaa wal qabannee walii dhageenyee namni woo tokko waa dubbate dhaga'ee fi yoo kuun waa dubbate kuunillee walii dhageenyee akkasii beekaa keenya haa qabannu mee garuma jiruttuu haa deemnu har'aayyoo mee fakkeenyaaf ija keenya nu jaamsan waan jedhamu dhagaan jirru waan biyyi keessatti jirtu dhagaan jirru hayyoota gaazexanyoota hunda Oromoo hidhan OMN cufan ONN sirratti haga cufan turan waan tokko osoo hin balleessin miidiyaa sobaan waan tokko yeroomatu garjaran yeroo kanatu yeroo nagaa rahmanni isaan irraa jiraatu nabiyyiin keenya armadura waggaa 140 saniin duratti ummata kana keessa zaman akiraa kan ummata hansaraa dhufa jiran ummata hansaraa kana keessa ka beekan mana ofiitiin beekumsa ofiitiin wallaala manatti isa ajjeesu kan namni tokko maa cadhifte maaf du'u lesni gane maa cadhisa namni kun hojjechumaa mana ofiitiin du'u namni nagaa kakawaa dubbate waan tokkoof yaadee wanni kun sirrii miti jedhee ka dubbatu waan dubbate saniif du'u kana hayyuun keenya beekaa rabbi nuu kenne nabiyyiin keenya nagaa rahman isaa irraa jiraatu waggaa 120 dura dubbataniira ka osoo wallaalaan jiru doofaan wallaalaan ummata tokko bulchu osoo beekaan jiru jedhama beekaa meeqatu keessa beekaa meeqatu jiru beekaan silaa ummanni tun wallahi yoo inni dubbatanni kumaatamni hafuuraan baafanne ka jiru har'a hansaraan biyya bulchitu hansaraan biyya ummata dhiiga akkana fixu kana ammas yaa rabbi gattee nu gatiin jenna yoo tana dabarre hillaalla hin dabarran seene yoo dabarre hamileen keenya nu cabeera hamilee kana ammoo yaa rabbi nu cabsin jedha gara fuulduraatillee walii haa dhageenyu waan jiru akka dhageenyu silatti intarneetiif wanni hundi haga jawaariin fabaatu haga abbaan keenya ijji keenya muluu hidhamtee jirti jedhanii yaa rabbi ati nu argi jedha ani immoo wallaahi waan naasuurraa akkaataa idee haga ammaa rabni irraa bakka waan dubbannullee wallaallee jirra isin maatii isaatii fi uummata Oromoo hundaaf rabbiin obsa haa kennu nama isa caalu bakka nu haa buusu jecha anas marra isin irraa gabaabbadha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ayo bilisa قلتوما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلين قيا إن شاء الله كسلا وانجي تشوفر بانهم ده هو بلين قيا نزلت عزوني التانسة تا سجلتمي في سجل بوتسن الره سجلتمي تكوان ربوي الراس أرجمي يرو الر أورمون هركاول قبته كافة يبصا الدنيا جيسني لفرش الرئيسن أورمون هركتا كم ترى وان جوتو يرو سن قيسر للساتور الرهو أورمون هركتا قطعتي والهركا ويا والهركا قبضو خان قيستي ويا أجي هالكن نمني هندي لجو وبليس كان شهر قرارة تجيسن
akkamitti deebisaan san dhabamtee waan juun qaba yaalmaan Oromoo ana kana nama tokkotti yaadallee isinitti hin dheeressu haa ta'u ammoo yoo namni 10 sababa isaatti haduute ammallee nuuf hin kafalamnee jenna gumaan acaaluu booda dhiigni Oromoo dhangala'uu hin qabu waan juu qabna guutumattuu bilisummaa teenyaa fi akka barbaannu argachuu qabnaa waan kana ta'eef obboleeyyan yaadallee isinitti hin dheeressu reefus dheeressinee haasofne wanni 90 takkaasan eegaa arran dura deebite qayroo takkaa geessan sina nama dhibbaan kafaluu qabdan dhiigaan acaaluu tanumaan isin jaa'u salaamu alaikum irraa bu'een Mame. Ayi galatuma. Aisha marka fuune ilmaan Oromoota biyya keessa fi biyya alaa jirtan hundi keessaniyyuu ani waan jedhee dubbadhu siin qabu hiriyoonni kiyya hedduun isaanii dubbatanii jiranii gadda halkan edaanatti dhagamee duudina cite irraa dubbachuu dadhabuu kiyya irraa malee karaa toora liibiitillee bahee waan tokko dubbachuu ni danda'a ture. Dubbachuu hin dandeenye waan ta'eeyyuu hin beeku jechuudha guyyaa har'aa kun guyyaa biraa natti ta'e. Haacaaluun jechuudha haacaaluun miti gaduu irra haacaaluun hin duune. Akkuma inni jedhe Oromoon Oromoo irratti dhukaasetiin arguumanna du'eetiin dachee jala kutuu na wayyaa akkuma jedhe dhugaa isaati kara kanatti. Ammas waraanuma Oromoo ta'ee jechuudha maqaa Oromoo dhaatee poolisii Oromiyaa irratti dhukaasaa Oromoo ajjeesaa kun barumsa osoo namaaf ta'e baay'ee natti tola jechuudha. Gaafa daadhii galaan ajjeesan osoo manatti deebi'uu baatanii guyyaa sanirraa lolatanii har'a haacaaluun ajjeesan. Gaafa jawaariin marsan osoo guyyaa san Oromoo manatti galuu baatetiin guyyaa san falmattee jettee har'a haacaaluun hin du'u ture. Erga du'e immoo deebisuu hin dandeenyu. Warri har'a gabbaatan immoo manatti ol deebi'uun qaanidha jechuudha. Hanga dhiiga isaa kana baastanii Itoophiyaa jedhan tana bittineessitaniitiin Oromoo biyya Oromiyaa jedhamtu hanga ijaarratanitti jechuudha. Borus mana guuramtanii du'uun keessa waan hin oolle jechuudha. Ani gadda natti dhagame akka jedheetiin ibsu tokkos hin qabu. Baay'ee natti ulfaatee jira waan ta'eef. Kanaaf ammas Oromoon biyya keessaa kaatanii jettan daddaffiidhaan jawaariif baqqalallee akka mana hidhaa keessaa baaftaniitiin harka keessanitti deebiftan isiniin jecha gaddi keessan gadda kiyya. Oromoo bal'aa fi saba bal'aa kanaa fi maatii isaaniis rabbiin sabri haa kennuu fi haacaaluun immoo abbaa hiyyeessaa abbaa miskiina abbaa kiristaana hin jenne abbaa musliima hin jenne abbaa nama qabeenya qaba hin jenne nama hundaa bira nama dhaabbatu jechuudha rabbi jaannatan haa gammachiisu. Qabsoon inni eegale fiixan baana bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a isin jedha kanarra dubbachuu hin danda'u. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma waan hin jiru qabu waan gama kayyaan obboleeyyan keenya haasawanii fi tanuma hunda du'umaan isin godhame amiin na jala jaa isinis. يا رب ورمو تقومسي يا رب ورمو تقومسي يا رب تقومسي يا رب بدنا مفجازين يا رب ديجا حين خدان قليس لفتنا نبيسين يا رب لافا الناس نجبيس يا رب خير ميز نوباس يا رب خجروس ربنا حاجة جبيس سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام جارانا كم كيسني قالتوما والله وانت باينا ما يعكس واني جاني متان او جرت واني وان بفتيسن جرتو namni tokko yeroo mataan dhukkubee nama isa harkisee deemuun barbaadata malee ufin deemuu hin danda'u. Jarri akkas beektii yoo jarri egaa beektota keessaa fuune nu jala deemanii jechuu santu jara keessa jiraasaniif mataa keessa nu gaarti. Anammoo wanni jedhullee hin jiru maaliif nuti biyya ambaa keessa jirraa dandeenyee waan takka tarfaan keessa fudhachuu hin dandeenyu. Garuu ammoo warri obboleeyyan teennaan qeerroodhaan wanni jennu gumaan obboleessa keenya kun nu baafamuu baannaan akkas seenaaf ijarra nu tuftee fuularra nu tuftee beekaa. Tanuma dhaamsi gabaabaati. Okay, galatoomi obboleessi. Egaa hojjetootaa fi hordoftoota keenya qophiin keenya akkuma itti fufee jira. Mee wanni takka wanni isin kaasuu barbaadu. OMN kun cufamee jira. Mootummaan akka kun kaan ammoo ibsa baasetti warreen Hacaaluu Hundeessaa ajjeesee kun kaan ammoo kan akka duugode uummata san qabnee jirraa jedha. Tarii nama biraa qabu immoo Jawaarumaa fi Baqqalee Garbaa faatu isaan kan akka ajjeesan godhe isaanuma kana qabanii Jawaarumaa fi Baqqaleetu ajjeesee jechuu fedhaniiti moo yaadni isaanii akkamii ati? Kun waan kooraa fuudhanii farduu beekaa jiran. Oromoon durfittee
isaan yaadni isaanii sanuma argaa jirra miidiyaa irraa waan deemu. Jawaar akka qabamu ka godhe Shimallisi mataa isaa jechuudha. Reefi Haacaaluu Amburraa Finfinnee akka deebi'u ka godhameef Jawaar qabuufi koottaa koree hundeessinee akka itti Haacaaluu itti awwaalan waliin mari'annaa galma abbaa gadaa koottaa jedhanii waamanii achi marsisiisee Jawaariin qabsiise. Isinii galee wanti godhameef kanaafi isumatu ajjeesee jechuu deeman fakkeenyaaf arguu ka jirru maali? Haacaaluu du'eer qeerroo guyyaa har'aa dhumteer dhiiga keenya ka lola irra ka isaan xooxeffatanii miidiyaa irratti lolaa jiran eenyu qabeenya gubate lubbuu Haacaaluuti lubbuu Haacaaluuf lubbuu qeerroo guyyaa har'aa baateen irratti arkuu jira jechuudha. Kanaaf dubbii sirraa fudhadhee xumura irraa bu'an wanti an hayyoota Oromootii dhaamu bifa kaleessaa itti qindoomtanii biyya keessaa biyya alaatii hayyoonni walitti dhuftanii akki duraan jiru sanii amma diddiigamanii jiran walitti dhuftanii wal utubdanii tarsiimoo lafa keessanii qeerroo kana abbootaaf ilmaan obboleeyyan keenya ilmaan teessan hin ficcisiisinaa tarsiimoon geggeessa itti deebi'a. Dhugaadha kanumarratti yaada tokkoon siitiidha maali jennaan Suudaan fakkeenyaaf yeroo fudhannee daabboon qaalomtee ichi booda kana uummanni hiriira ba'ee ichi booda mootummaa Suudaan hidhan booda eega hidhan booda mootummaa waraanaa ajajaan waraanaa akkuma Abdul Fattah ICC namticha qabee hidhatti inni aangoorra qole akkasitti uummanni Suudaan ati duraanuu paartii duraanii keessa jirtaa saniifuu bikka numbuutu jaaneeti paartii siyaasotaa bikka buufatanii paarlaamaa keessatti hidhaman yaada kanarratti paartiin siyaasaa Oromoo warraan kana faffacaatee eebiifuu wal komachaa jirte jechuudha. Kaafaa'oo, Paapaa'oo akkasumatti Abaa'oo jettee yeroon qeerroon lafarraa kaatee fincila kaaftee ammaasii akkuma bara 2017 keessa fincila kaaftee wayyaanee uummata rasaasa yookaan kaan ammoo qawwee gurguddaa qaban uummata Oromoo waxalaa turan kan nurra dhaadatan mootummaan zaytunaa bitee kan dhagaan buusan jaanii qeerroon Oromoo bikka takkaa lafarraa kaatee TPLF san wayyaanee san maqalee galchite arraan tunoo qeerroon Oromoo lafarraa kaatee mootummaa kana ni jiisiti ichi booda dhaabni Oromoo kamtu bikka boo tari dhaaboo Oromootiif wanni ati dhaabdu tokkummaa bikka kanatti uumuun qabani amma isaan kana dhaaboo Oromootiif maal dhaabdani Oromoo bikka bu'anis laay. Inni kun maal fakkaate? Kanaa beekaa loon si deegaa jette. Isaanuu kana beekanii waan kana dalagan. Yoo mana keessaa waa hin jirre alaa wanti jiru hin jiru. Wanti Haacaaluu itti ta'e tokkoffaan bu'uurri dhaabbilee Oromooti. Maaliif waan kana siin jedhe osoo isaan tokkummaan kan deeman tahe wanti kun tunfii kun hin dhufu. Amma hoo dhaabbileen bakka bu'uu osoo hin taane kan bakka buusu qeerroo bakka buusu. Amma booda ka deemu qeerroodhaan immoo hayyoonni bakka kanatti akkuma dura jedhe sanitti wal utubanii waliin mari'atanii osoo gaman jenne gamas hin jenne isaanuu alatti dhumatuuf waan deemaniif warri alaa warri biyya keessaa akka wal qindeessanii lubbuu namoota akka hin dhumne akka tafuun dura ka dhumee ka hafe bilis haa bahu kan akka wal utubanii jedhe. Okay, abdii mee yaada tokkoon si kaasa naftanyoonni yookaan kan uummanni miidiyaa gurguddaa yuutuubii fi kana hundarratti miidiyaan abashootaa wanni jechaa jiru tokko faarsaniiti Oromoo tokko arrabsaa turan fakkeenyaaf Abiyyi faarsaniiti yookaan kan immoo Jawaar faarsaniiti Daawud Ibsaatii kana kana fa'aa arrabsaa turan garuu rakkina gaafa rakkoon Oromoo irra geessu isaan hunda irra geesse jechuudha akkuma har'aan tana Baqqalee Garbaatiif Jawaar hidhanii ichi boodanaa Profeesar Maraaraa Guddinaatiif Jawaar Daawud Ibsaa marsanii jiranitti rakkinni Oromoo gaafa rakkoon Oromoo irra geesse kana jaanii filatanii adda laallatanii jechuudha.
eega rakkina kana irra geessisan diinni ichi booda ganaa uummanni Oromoo dhaabbotiin Oromoo maal godhuu qaban gaafa rakkootu gamtaan irra gaafa bal'oo maaliif adda faffacamee kana dhaabota Oromootiif wanni ati dabarsitu. Kana uummanni Oromoo dhaabbileen Oromoo hundinuuyyuu garaa isaanii keessaa daba qaban malee haqan beekan. Hatti diinni Oromoo kun Muslima kun Kiristaana kun godina kana hin jedhan. Kun Oromoodha kan isaan irratti xiyyeeffatan jecha. Osuma jala fiiganii osoo jala fiiganii kabiraadhiis goobana daacii osoo Oromoo akkasitti harkaa fi harma muraa aanoleef calanqoo akkasumatti kan goosise namticha san guutuu ka ajjeese miilikum boodarra jecha. Amma isaan namuma muraasaaf harka dhayani. Namni muraasaaf harka dhayanii isaan sanillee warra harka dhayanii sanillee gaafa inni waan Oromoo dubbate maqaa ofii maan ta'in qulqulleessee waan Oromoo dubbannaan taargeettii dhayan jecha. Isaan walumaa galatti hamilee Oromoo akka bara duraa cabsaa turan sanitti miidiyaan cabsan jecha. Hatta haadhallee yoo argitu. Ammumallee bar Hacaaluu Hundeessaa goota lameenuu obboleessi kiyya dubbatee jira. Goota dhabnee isaan garuu kan dubbatanii goota san gadi buusanii qabeenyaaf dubbatan jecha. Qabeenya gubatan. Akka uummanni Oromoo kana balleessaraa jedhee akka du'a kana dagatu. Akka qabeenyi sun waan guddaatti akka lubbuun namaa rakkasaatti akka laatu. Kanaaf akkana jedhanii uummanni dhaabbileen Oromoo sharrii garaa qabdi malee diinni isaanii tokkuma gaafiin isaaniillee tokkuma hojiin isaaniillee tokkuma obboleessa kiyya. Hujimmaan isaaniillee tokkuma. Isaan tokko ammoo Oromiyaa ijaaruuf deema kuni Itoophiyaa biraa biyya biraatti ijaarachuuf deema. Hunduu Oromoo dalaguuf deema. Duuma kana dhaabuuf deema malee waan kana beektee jechaadha dhaabbileen Oromoo waan Hacaaluu irratti ta'e kun bor Baqqalaa Garbaa irratti illee ta'ee Daawud Ibsaa irratti illee ta'aa jira. Kamaal Galchuu irratti illee ta'uuf deema. Maarroo irratti illee ta'aa jira. Isaanummaa wanni wal ta'uu didaniif tokko hin jiru. Ta'eef diinni Oromoo tokko siyaasa Oromoo hundi keessanuu tokko ta'uu qabdanii isiniin jedha. Yoo isin tokko hin taane tokkoon keessan biyya Itoophiyaa san keessa watakka hojjechuuf hin deemtanii woo kijiba taate malee jechaadha. Kana isiniin jedha galatooma ulfaadha. Akkasii obboleessi kiyya mee maammee yaada itti dabaltu yaada dabalataa ni qabdaa? Yaada xiqqoo ni qaba. Maasiiti yaasiin kenna yaada ati kaafte irratti yaada bareedaa kaaste. Akkuma reefa asirratti waliin ilaalle jechuudha. Mootummaa waan ofii isaatiin balleesse karaa uummata keenyaa deebisaa jira. Yoo ka yaadattu taate bara 90 wayii jechuudha. Yeroo abaawoon uummata qalaa jiran jedhan sanitti jechuudha. Namni uummata qalaa jiru nama afaan Oromoo haasa'u akka seenaa fi qabatamaa waan sanirra gahee jechuudha umrii xiyyatanatti jechuudha booddee jechuudha. Waan san ka mijeesse uummatuma yeroo sana wayyaanee biyya bulchu jechuudha. Maaliif ofii isaaniitii balleessaniiti akka abaawoon jaalatamaa yeroo sanitti biyya keessatti jaalatamaa sabni sun waan ta'eef jecha saba san akka isaan jibban akka isaan xureessan jechuudha dhaabasan. Akkas taasisaniitiin booda dhaabasan jibbisiisanii jechuudha. Amma reef akkuma reef teennee wajjin dhageeffannutti nama Hacaaluu ajjeesee jedhe yeroo ammaa kana humna keennan of jalatti dachaasaa jirraa jedhan. Tokkoffaa OMN hin cufu jechuun laal akka OMN hin sabni keenya jibbu ka taasisu akka waan ajjecha Hacaaluu kana keessa harka qabanii jirtu. Waan kana guddaa isin gadi qabdanii ilaaluu qabdan. Lammaffaa Jawaar Mahmad saba kan birattuu jaalatamaa kan ta'e jechuudha. Miti saba Oromoo miti akka saba Itoophiyaatittuu jaalatamaa nama qabu. Isa qabanii uummata keessa salphisanii harka duubatti hidhaniitiin hidhuu jechuun immoo akka laala Hacaaluu ajjecha du'a Hacaaluu kana keessa akka harka qabuutitti wanni isin guddaa ilaaluu qabdan. Lammaffaa immoo azebitee gaafii lammaffaa isin gaafattan jechuudha. Sabni jechuun paartileen kun maaliif gargar faca'an? Yeroo rakkoo immoo rakkoo waluma bira irratti dhufa. Maaliif walii galuu dhaban ka jettaniif jechuudha. Namtichatu beekta bara durii jechuudha. Sangaa sadiitu ture. Kun burreedhaa, kun adii, kun gurraacha ture. Akkasitti xilaanni maal godhere sangaan kun dur jechuudha walii galteedhaan bobba'anii galan. Gurraacha fi barruutti dhaqeetiin adii kanatu isin keessaa mul'ataati. Adii kana ofirraa ari'aa ofirraa baasa. Xilaanni adii kana argeetiin dhufee isin balleessa. Gaafa isaan adii kana ka duraa walii galteedhaan waliin nyaatanii waliin galan ka xilaata wal bira ofirraa ittisan. Adii kana guyyaa isaan ofirraa baasanitti adii kana kophaa nyaatanii jechuudha. Akkasitti gurraacha immoo kophatti waamaniitiin barruun kun barbadheessi biraa mul'ataati ofirraa ari'ii jedhaniin. Gaafa kana akkam godhan kophaa isaaniitti nyaatanii jechuudha. Tokko tokko qabanii. Kanaaf ani wanni beekumsa osoo qabaachuu osoo hin ta'initti wanni ani saba kiyyaaf dhaabu wanni ani paartii kanaaf dhaabu jechuudha. Sabni Oromoo illee wanni asirratti beekuu qaban wanta mootummaa yeroo ammaa baasaa jiru kanatti akka saba keenyaa fi akka paartilee ta'een akka isaan jibbisiisan waan taasisaa jiraniif kanas akka irraa baran. Lammata immoo paartiin kennamu akkuma qotiyoota sadiin kanatti wal baranii tokkummaa isaanii jabeessanii walitti akka deebi'anidha.
dhaamsa ni qabu kanuma. Dhaamsi qeerroof qabu immoo qeerroon immoo bootaa jiranii haala gahaa ta'een bootaa tokko wal gurmeessanii akka yaa'an sa'aan taane akka hin deemne. Waan qabanii kana immoo akka galmaan gaan dhaamsi ani qabu asirratti kanuma dhiifama naa godhaati. Uummanni kiyyas naa oolfachuu kanuma jedha. Obboleen kiyya wanni asitti argamneef gadda nutti dhagahame ibsachuu fi anillee dhaamsa tokko dhaamitu asumaan waltajjii keenya kun qophii keenya xumurra. Egaa akkuma isin jettanitti namni dubbii beeku dubbii namarraa fitanii yaani dubbii duraa fittanii jirtanii wanniin irratti dabalu hin jiru. Tokkoffaa waliin irratti dabalu dabalataa maali? Uummanni Oromoodhaa dammaquu qaba. Akkuma ibsa mootummaan baasetti nama Hacaaluu Hundeessaa ajjeese qabnee jirre jedhanii namni Hacaaluu Hundeessaa ajjeese kan biraa osoo hin taane Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaatii fi kana jechuudha. Akkasitti ammaas warra Abbaay giddibii yookaan ammoo hidhinsa Abbaay kana kan dura dhaabbisu jiru warra Masrii wajjin baandaa jaaniitii dubbachaa jiranii baandaa san silaa maqaadhaanii tarkaan bira fudhachuu qaban jechuudha. Yoon fi ammoo baandaan sun dhugumaan TPLF Tigraay keessi jirtu taate biyya federaala wajjin bulchuu jiranii waliin bilchiginnaadha jechuudha. Isaan irratti mootummaa aangoo qabanii deemanii biyya biraa keessa hin jiran jechuudha. Yookaan TPLF dheengadda nama keenya gabroonsu turte taarraan tana baandaa taate tun Eertiraa fi Somaaliyaa keessa hin jirtu jechuudha. Biyya Itoophiyaa jala federaala jala jirte jechuudha. Deemanii tarkaanfii irra fudhachuu danda'an jechuudha. Isaan san irra tarkaanfii fudhachuu dadhabanii har'aan tana hayyoota keenya kan qabsoo kana isin nugee kan qilleensa Oromiyaa bilisoomsine jee kan uummata Oromoo baddaa fi lagaan ichi booda kana osoo addan qoodin baafii dhiyaa walitti hidhee hariiroo nu uume tokkummaa nu uume kana ichi booda kana kaamun meeqa osoo maallaqa sii kaninaa saniifu in dubbatanii jaanii TPLF sunu maallaqa fudhachuu diddisanii har'aan tana maallaqa fudhata jaanii Baqqalaa Garbaa fa'aa kaamun meeqa jedhamee maqaa hin jirre irra kaanii waan taane irra labsaa jiran jechuudha. Uummanni nuti ilmaan abbaa gadaatii nuuf qabsaa'an jennee abdannee qomadhaanee tishartii hunda maxxanfannee isaaniif dhiichisaa turre yeroo har'aan tana nu garagalee uummata keenya hayyoota keenya san galaafachaa jira jechuudha. Saniif uummanni keenya kana barachuu qaba. Jawaar Mohammadii fi kana kanaaf sagalee ta'uu qabdanii tanumaan isin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa qophiin keenya kan hanga ammaa kanuma ture hanga viidiyoo biraa wal agarutti. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.